loli guddaan keelii banna geellee keessa dunya nagarsuuf dhabne jannaaf jaba lol keessa duubatti hin deebine diindha'ee barbaddeessa. Kaan haa bu'u lakkisu dhugaa sabni dhiirii qabne eenyuun bakka bu'a. Atumaan hubanne qarufuma teetta biri dhibba garteef gammaddee wareerta harkum keetiin deebitee faleetta ati nami lafa hin qabne ilmi eessa deetta. Nami raasaan dhaante yoo karaa harga boo namni alagaan dhaante yoo namuuf erga boo namni lafayyuu qababboo ilmi eessa koorsa. Jibichi dhugaan booratu biyyeen ija hin buutu lubbuu dheedha jedhe wanni ana rakkaan fuudhe tokko harkanaan buutu jedhe mootichi iji barbada jaaljaarsa waaqo. Dootee alannoon dhabdu du'uun eenyuura naftu jira galaafatti biyyeen galata hin qabdu yoo du'es gootni seenan dhabu. Dhugaan lafa garti yoo gooti jiraate yartuun hin baqatti. Fardi goota kor namni onne qabu samii gubbaan lola qamxara garbummaa buusee lafaan qota. Ijoolleen dheetiin beene miila kooleen naqataa ibidde haati deete wal jala hin hafne waliin biyyoo seente. Irra hin dagalfan daandii isin baaftan haaloo teessan baasuuf ooltee aduun bilin dhiirti hedduu raattu. Jaba haq dhakaacha qaroo akka billaacha jaba haati deetti jaatanali taan'u kaayoon tegal mingeen. Namni farda qabu harree nama miidhu namni haqaan deemu haqi naman dhiibu. Namni fuyyuun beendetti dhufe si madaala akkanaan nami tokko ufiinuuf takaala. Fardi kooraan qabne callisee hin fiigu in dhaabbata malee harbi gad hin ciisu jaalattee jibbitus haqina hin dhiisu. Arjaattuu hirkoodha hammeenyi hin tolu gootattu waa ila gootni biyyaaf lolu dabeessi habadu inni sabaaf hin taane manymuruqo ta'e akka lafirri yaane. Hajiraatu ammallee namni lammiif yaadu kan dhibde sabichaaf dhukkubsate aadu. Sanyiin gootii facaasa horee bakka bu'u yaraan gosi nyaatu nyanyuufnaan hadu'u. Gootichi Oromoon biqiltiti jaaljaarsa waaqo waloo ko qaroo ko walaleessa cima aniyyuu waa eke walaloodhaan hima. Maqaa kee ol kaasee lallabee si faarsa gootummaa kee ibsee diinota kan kee aarsa. Jechootaan madaalee eenyuun sin qixxeessu namaan dorgomsiise gita kan diqeessu. Jaarso ilma qaalluu jaars qaroof wayyuu beeka hunda caalu jaba sabaaf hayyuu. Goota koo joora koo hirkoo gaaf rakkinna wante saba guddicha waa ilgaaf bal'inna. Walaloodhaan qorte onnachiistu kuuste sabatti abdii horte diina milee buuste. Kalees dubbatte kanarra keessa jiru gorsa kan kee qabna teennee garaan hirru. Hedduu raajeffata raagoon kan kee laale diinni nu hin dandeenye jabeen kan kee haale. Danta dhuunfaa gante kan saba filatte roorroon nuti cimnaan kaatee nuu fidhatte. Roorri isaan gaaf baase gaaf yaalu hin jilbu garaan kee hasaase tasorma hin sirbu. Om kenniinskeetiin sabni dandamate atiin hadhaa qabsoo guutuu dhandhamatte. Dagalee jireenya wabii namooma koo utubduu dhaloota abbaa dambooba koo. Hatin dootu yoomuu seenaadhaan jiraatta lubbuu dhabaan keetu jira kuma caalta. Goottokko dhalate aab dabbasa guyyoo akeeka duudhaaf gadaa jaba baata waadaa aab dabbasa guyyoo hayyuu seenaaf aadaa. Kan kee akki biddaatti waddeeyyuu nuu gube osoo keessatti baannu bubbaanu nu hube. Sinjibbaannar dhalle doote kin dhageenye garaaf abdi kunne lakkisuu hin dandeenye. Erga mana baate singarrachi buute gaafuun dhibaayyuu si fuudha sun duute. Tari reefuun kan kee ol galcha manidhaa aab dabbasa koo ati nutti dhiifte didhaa. Maal qabdee bite al tokko osoo dhufte yookiin biyyaaf lolte kuffifte osoo kufte. Sila haaloo baafna sunirratti obsina seena keleellifne dhalootaaf cobsina. Ammallee seena kee ol baafne dubbanna dansoon keessan laallee namoomne guddanna. Ormi doota jedhu
nu jirtaan si beenna seenaa kan kee qorre dhalootaaf ol kenna dugugguruuteen wirtu lafee dugdaa abbootii dhaloota utuba saba guddaa amaana teessan fuune dhaloota baachifna kaayoo teessan dhaalle dhaloota dhaalchifna diini san diddaniif ansa'a kun ilmu kaayoo san duutaniif duunu duuna malee diinaaf tol hin jenne gootni lubbuun du'e waan jiru fakkaata seena gootowwani dhaloota barbaada silaa himeen fixu seena gootowwani warri san hin beekne malee ka beekuttiin himu asirra dhaabadha waan gaafii saniif ta'e ganana gaafadha liibeen lafan gafta buruu waaqan gafta tokkichi gam liiban kokkoblaa naati beekte buruu abboobsaa habaana dhana